Ammee galti. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya bakki iddoon irratti argamnu Guraandhala 29/2018 iddoo daawwii turizimii gaara qulqulluuti gaa'ee dhufaatii muummicha ministeera Looreetii Dr. Abiyyi Ahmad sababeeffachuudhaan hawaasaa fi caasaaleen gandaa akkasumas sadarkaa aanaa akkasumas sadarkaa gandaa kan jiran hundinuu simannaa isaatiif gaara kana bu'uutu jira. Asumaan nu hordofaa isin jenna. Kan nu dura deemu jiru kunis gaa'ee Mansuur Yaasiinii waqtiinis sommana atooraan akkanatti bakki gooneeti dadhabbiinis waan biraati. Kabajuma Dr. Abiyyi Ahmadiitu akkanatti fi jaalaluma isaatiitu kan nu oofa ganamarraa naannoo isaatii 12ti. Gaarri kun immoo hurreedhaan marfamee qabbanaa fi kanaan haguugameeti faayameeti kan inni jiru. Asumaan turtii keenya imala keenya hanga gubbaa gaara qulqulluutti baanutti asumaan nu hordofaa isin jenna. Hawaasni akkuma agartan kana hawaasni tokkolleen gandatti hin hafne manguddoonis shamarranis hawwanis abbootiin amantaatis namni tokkolleen gandatti hin hafne akkaataa kanaan amma seensa gaara qulqulluutti irra jirra. Asumaan nu hordofaa isin jenna. Qaddamatutti irraa dhufte? Gaara kana mata dhuftanii? Gaara kana mata dhuftanii? Tole karra tana karra maalii jaaniin? Gaara qulqulluu gaarii gandi biiftu. Karra jaaniin. Hayyee tole. Eegana gaabiitee. Eessaa dhuftan? Maal godhuu dhuftan? Maal godhuu dhuftan? Maal godhuu dhuftan? Eenyu dhufu jira isin jaanitti si yaaman? Eenyu dhufu jira jaanitti si yaaman? Muummicha ministeeraa keenya Dr. Abiyyi dhufu jira. Eenyu? Eessaa dhuftan? Gaara Goobaa. Gaara Bal'aa. Gaara kana gaara maalii jaaniin? Gaara qulqulluu jaaniin. Maaliif dhufu jirtan irra? Daawwii mootummaa dhufa jaaniin. Eenyu dhufu jira isin jaan? Abiyyi dhufu jira jaaniin. Tole. Sa'a 11 baanee kurkursachuu jiru. Tole Dr. Abiyyi Ahmad kan hangamta akka feetan? Wallaahi gaa hanga hogguma garree beeyi. Meetii kun nuuf saamee? Artii asittis amantii isaatiifuu jala jirraa mire. Hanga lubbuun teenya feetu akkanuma feetu. Ayyee tole. Kun namni tokko namni zuufaanis kun yeroonis ganama. Yeroonis ganama. Gaaroo itti qabattee. Ganamarraa sa'aatii 12tti kun Dr. Jamaalii fi akkanatti seenu jirra. Kija istoof goote istoof godhu malee seenu jirra. Tole kabajamtootaa fi hordoftoota Abiraan Qalloo Shoo amma immoo iddoon itti argamnu seensa gaara qulqulluu irratti seensa irra jirra gaa'ii asumaan hordofaa isin jenna. Qormaata.
Hoka videos. Daawwattoota keenya iddoon amma jirru tuni Hararroonni jaamti. Iddoo kana immoo beeyladaanis ni seentini ni buutini akkasumatti namnis seenetti kan inni buuni seenaa jiraachuudha amma kana fakkaataa jechuu har'a sagantaan keenya asumaan gubbaa irratti yeroo baanes turtii haala irra jiru isin asumas beeksifna nu hordofaa isin jenna. Bakka kun daawwattootaa fi